Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu daawwattoota keenya jaalatamoo kabajamoo ashamayyoo yababbaaroo isiniin jenna hordoftoonni ahmad culullee chaanal jalatti argamtan hundi keessanuu akkami oolmaan keessan nageenyi maal fakkaata har'as viidiyoo gabaabaa tokko isinii qabadhee dhiyaadhee jirra hordoftoonni keenna viidiyoo kana itti dhuftanii akkasidhumaatti akka dhageeffattan kabajaadhaan isin dhaqqabeerra akkuma beekamu yuutuub chaanalii keenna laayik sabiskiraayib gochuudhaan komanti gochuudhaan jalqabaa isiniin jenna har'a ajandaan keenya qaqabannee dhufne oduu gammachiisaadha oduun jalqabaa bilisummaa huseen intala sabboontuu oromoo tan taate kanaan dura mootummaan mana isiitii buteetiniin shaashamannee keessaa fuudhee mana hidhaa geessuun isiin ni yaadatamaa bilisummaa huseen guyyaa har'aa mirga wabitin mana irraa akka baate odeeffannoo nu qaqqabee jira baga gammaddanii baga gammannee sababiin isiin hidhamteef kanaan dura gaafa walgayii kafaa'oo irratti warroonni dubartii amaaraa of jalaa qabdan yookaan xanyaa waan jedhu tokko dubbattee turte waan sanirratti mootummaan Itoophiyaa dhiibbaa garaagaraa irra geessuudhaan fuudhamteetiin yeroo dheeraa barbaadamaa akka turte mana hidhaa geessaniitiin achitti zamoona hidhaa turtee jirti. Har'a kunoo alhamdulillah galanni rabbiin badinii mucayyoo sabboontuu sababa tokkoon malee badii tokkoon malee hidhamtee dararamaa turte mirga wabitiin mana hidhaa irraa baate ka jedhu oduun feesbuukaa yookaan oduu qabatamaa dubira geettee jirti. Kanaafuu baga gammaddanii ilmaan oromoo hundi baga baatee bilisummaan jechuu barbaada. Kanatti aansuudhaan ajandaan itti aanu ammoo kan qabadhee dhufadhee akkasuma oduu biyyoolessaa oduuwwan tokko tokko bifa oduutiin isin dhiyeessaa. Akkuma beekamu kan mootummaan Itoophiyaa birrii jijjiiruun isaanii yaadatamaa kanaan duratti ammoo qabsoon oromoo waan baay'ee dalagaa ture qabsoon oromoo qabsoo kana keessatti waan gaarii dalagaa ture mallaqa qabsoo fayyadamuudhaaf jecha ummanni oromoo kanaan dura firii jawaar muhammad jechuudhaan mallaqa irratti barreessaa turanii ummanni oromoo akkuma qabsoo godhanii bilchiginnaa yeroo sanitti waan kana niyyatteetiin bakka kenniteetiif itti yaadne jechuudha mootummaan Itoophiyaa haaluma salphaatti itti dhiisee jechuudha har'a ammoo baarkiin. Biyyoolessaa Itoophiyaa birrii sana naanduna akkan fuune ka jedhu ibsa maxxansee ture yeroo gabaabduu moota ammoo barreeffama baasanii warroonni olola sobaatiin uummata burjaajessaa jirtan wanni akkas jedhamu hin jiru birriin hin fuudhamu wanni jedhame tokkollee hin jiru ka jedhu jechuudhaan mootummaan Itoophiyaa baankiin biyyoolessaa gabaasee jira jechuudha. Walumaa galatti birrii irratti uummanni Oromoo qabsoo karaa baay'een galbaa qabsaa ture firii Jawaar Muhammad jetti. Birrii irratti footoo garaagaraa firii jawaar muhammad akkuma feesbuuk irratti amma namni isin maxxansee argaa jirtan kana birriin kun akka fuudhamne jechuudhaan dubbatamanii turanii haa ta'u ammoo irra deebi'anii mallaayini sun akka rakkoon qabu ka jedhu mootummaan kun murteessee jira olola sobaati waan jedhu tokko akka nama waakkatu fakkeessuu isaa argisiisaa jechuudha. Kanaan wal qabsiisee wanti jiru ammoo oduun biraa Suudaanii fi Itoophiyaa jidduutti akkuma beekamu daangaa lafaa irratti wal dhabdeetu jira. Wal dhabbii jiru kana keessatti Itoophiyaan guyyaa har'aa ibsa tokko baaftee jirti. Nuti Suudaaniin sarbama waliigaltee idil addunyaa cabsitee Suudaaniin seeraan gaafannaa idil addunyaa cabsitee waliigaltee bara 1972 akka deebi'u waan jedhu tokko waliigaltee san cabsiteetiin ammoo daangaa tartee dachiitee naqabatte waan jedhu tokko dubbataa jiranii. Kanaan wal qabsiisuudhaan uummanni. Suudaanii waan kana garasitti akka deebi'u ka jedhu mootummaan Itoophiyaa 1972 ka jedhudha. Suudaaniin ammoo Itoophiyaa keessatti wanni isiin jedhaa jirtu Suudaaniin ammoo 1972 akka deebi'u jettee murteessite. Itoophiyaan ammoo 1972 jechuu jirti. Kunis ammoo waan haarawa ta'ee argamee jeequmsa garaagaraa kaasaa jira waa'ee daangaa Itoophiyaa fi Suudaanii jidduutti jechuudha. Kanaan wal qabsiisuudhaan wanti biraa ammoo ka jiru. Itti gaafatamaan ministeera hajaa alaa jechuudha mootummaa Ameerikaa itti gaafatamaan jechuudha dhimma dinagdee Ameerikaa Isteefan Muunshin namni jedhamu gara Suudaanitti imaleetiniin Suudaanii waliin marirra jira jechuudha. Suudaanii waliin guyyaa har'aa Suudaan kaartumitti imaluudhaan kaartum keessatti imala gochuutti jiranii imalli isaanii kuni imala waa'ee misoomaa waa'ee dinagdee Suudaanii waliin waan tokko tokko hojjechuudhaaf. Waan duraan Itoophiyaa irratti dalagamaa ture amma addunyaan fuula jijjiirratti fakkaatti sababiin isii Itoophiyaan mootummaan isii mootummoota addunyaati waliigaltee hin qabu nama tokko jalaan dhaga'u siyaasiin qofaan mari'ata. Akkuma isin beektan kan mootummaa addunyaatiinis hin mari'atu waan ofii fedhe qofa dalagaa waan ofii fedhe qofa murteessaa kana kanaan wal qabsiisuudhaan dhiibbaa garaagaraatu Itoophiyaa irra kaa'amu jira. Akkuma isin beektan dippiloomaatiin Itoophiyaa baay'ee du'ee jira doolaarri yeroo jalqabaatiif. Gaafa mootummaan bilchiginnaa dhufeetiin biyya qabatu 29 akkas ture amma har'a dhufeetiin 50 wayii galee jira. Kana kanaan wal qabsiisuudhaan Itoophiyaan biyya investimentiidhaaf hin mijoofne illee ta'uu
kana karaan ammoo rakkoo garaagaraa lola Itoophiyaa keessa jiru ka keessatti wal dhabbeen jiru Tigraay waliin asii wallaggarratti abaa'oo shanee jechuudhaan maqaballeessi hedduutu jira jechuudha. Kana kanaan wal qabsiise addunyaan Itoophiyaa irraa waan fuula jijjiirratti fakkaatti. Kanaaf immoo itti gaafatamaan Ameerikaa daldaalaa yookaan wanni kun Isteefan Moonshen Sudaanitti imaluudhaan mootummaa Sudaan waliin marii geggeessanii jiranii jechuudha. Kanuma wal qabsiise ammas mootummaan Eltiraa jechuudha asiin Itoophiyaa ibiddatti naqaa. Taufiiti ammoo nuufisii warri rakkoo hin qabnu daangaan keenya akka kabajamu jechuudhaan ambaasaaddara yookaan wici guddaa ministeerii Eltiraa dhufee Sudaanitti mootummaa Sudaanii waliin marii gochuu jiranii. Kuni waan baay'ee nama gaddisiisu waan baay'eetu biyya san keessatti dalagamaa jira. Rakkoo garaagaraatu biyya san keessatti uumamu jira. Kana kanaan wal qabsiisee wanti tokko waan baay'ee jira. Kanuma kana fa'a gurra isin buusuuf dhufne. Walumaa galatti ammas waa'ee laga giddibi abbaa irratti Sudaaniin dhiittee keessaa ubaaftee jirti. Nuti marii akkanaan barbaannu waan jiru baay'ee rakkoo garaagaraatu deemaa jira. Daawwattoota kiyya jaalatamoo kabajamoo kana kanaan wal qabsiisee ajandaawwan waan tokko tokko qabannee bifa viidiyootiin isin dhageeffannaa. Warroonni nu hordoftan galatumaa yuutuubii keenya laayik sabiskiraayib koomantti gochuudhaan nu hordofaa isiniin jennaa ulfaadhaa galatoomaa nagaan jiraadha.